Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan kiyya hundummaan keessanuu viidiyoo tana share naa godhaatiti wal biraan naaf gaa. Warroonni fooraala gurguddaa fayyadamtan hundi keessanuu hattaa viidiyoon tiyya tun akka yuutuubii hundarrallee naa geessu, akka ergaan tiyya tun hunda ummata islaamaa qofa hamma warra lafaa fi warra sooshaal miidiyaa kana fayyadaman hunda biraan akka naaf geessan abdiin isinirraa qaba. Maqaa rabbiitilleen isin qabuu hin barbaachisu. Garuu immoo islaamummaadhaaf jecha naa share naaf godhaadha isin jechuu barbaadeeti. Wallaahi dhugaa rabbiin natti rifattanii, kanatti aartanillee ni jirtanii, kanatti dallantanillee ni jirtan. Ishee wanni sun dogongora ittillee yaadillee miti, ammoo garuu haa ta'u, sheexaanii ilma namaa kana yeroo takka takka lafaa kaasee waan kana godhu illee ni jaan. Wallaahi antiyyatuun sheexaana malee anallee miti jechuu barbaade. Sheexaanni waan takka nama ni gosa. Hundaafuu tawbaa gama rabbii kiyyaa deebi'eetan jira. Rabbi naaf haa dhiisu, irraa naaf haa eegu. Suuraa masqalaa isaan maxxansuun kiyya wallaahi dogongora kooti, ittillee yaadillee miti. Sheexaana na dogongorsiise. Akka namoonni waan san maxxansanillee akka naa kaaftanii isinin jechuu barbaadeetiti. Viidiyoo tana share godhaatiti, duet naa godhaatiti, wal biraan naaf gaa. Rabbi dogongora irraa na haa eegu. Rabbiin jecha ilma namaatiif jedhee naafi isallee akka walitti hin buusifne rabbi naa eeguun ja'a. Wilii ganaa Oromooti, qalbii isin hin cabsu, waan bakka hin taane hin dhaabbadhu, kitaaba kana duuba taa'ee bakka hin mallees hin dhaabbadhu, dubbii hin mallees hin dubbadhu. Ani ilma keessanii akka oomfii naa gootan, ustaazan kiyya akka qalbii natti cabtanis akka dhiifama naa gootanii abshiri naan ja'atiti. Dhiifama immoo rabbilleen gaafadhaa. Wanni sun dogongora, tawbaa gama rabbii kiyyaa deebi'eetan jira. Gaganaa ittiin deebi'u ilmii dabarsuu qofaa, barsiisuu qofaa yookiin barachuu qofaa kanamu qofa narraa eegdan malee waan hamtuu gana akka narraa hin eegne isinin jechuu barbaada. Waadaan isinii gala, waan hamtuu gana akka narraa hin eegne. Ammoo sheexaana kanallee akka rabbiin narraa qabu du'aumallee naa godha, waan birallee naa godhinaadha. Du'auman naa kadhadhaa, ikhlaasa naa kadhadhaa, sodaa rabbi akka rabbi naa kennu isinin jechuu barbaadeeti. Wanti sun dogongora. Warri gartee Muhammad baay'inni kafire jettan maqaa rabbi guddaatiin akka kaaftaa waan san islaamummaaf illee gaarii miti. Ani dogongora koo dhiifama jedhee rabbi gaafadhe, tawbaa gama rabbii ofitti beekeetan jira. Wallaahi waan sirrii miti, waan islaamummaa nama baaftu, waan baqqaa hin jiraa miti. Wanni waan kana maxxansee ummataaf iclaana godhuun dirqama, tawbaa kiyya akkan tawbadhu isiniif iclaana godhuun dirqama jechuudhaafini akkanarraa naaf tana hubattanii ergaa tana share naa godhaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum. Malee obboleessa kiyya Muhammad Bayaan wanni an gaafadhu bayee jira mas keessa jira. Jira jira. Gaaffii keessan. Wanni an gaafadhu gaafii isaa sin deebisaa fi yeroo aqiidaa kana saliiba ofirra kaayatan kanarraa dubbate, waa'ee saliiba ofirra dibatan kana aqiidaan tuqu jedhe innini. Yoo kaatan aqiidaan tuqu illaa binniyyaa, yoo niyyaan gartee itiqaadaan akkasii ofi kaaye malee aqiidaan balleessuu jee. Akkas jedhe. Daliila fidadhaa jee waan aqiidaa balleessu. Obboleessi kiyya, hadiisa walumaan beeyna, hadiisa sahiha Bukhaarii keessa jiru. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam u'xiya jawaami al-kalimi. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam jecha gartee waa hedduu walitti qixxiftuu Rabbiin kenneef. Wafuddila bidhalika ala jamii al-anbiyaa. Nabiyyoota kamuu irra Rabbiin gartee jecha xiqqoo yoo dubbatu waa hedduu walitti qabattuun Rabbiin nabiyyoota irra na caalche jedhe Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa sahih. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. اسمع هذا الحديث، حديث أخرجه الإمام البخاري، حديث قرتي إمام بخاري باسي namni namatti fakkaate. Hin banatin. No. Itiqaada keessa hin banatin. Ta'u. No. نكتنا يا والحديث مطلق، والحديث مطلق حتى تأتي بالمقيد، والحديث مطلق حتى Anati اسمع. mute si godha. Gabaabsi. Anati mute si godha. Gabaabsi. Hin dubbatini. Gabaabsee deebisaafi maal Akkanaa jedhan? Waliin iyyaanu gaashii. آه. Waliin iyyaana ni يا سلام. Bu'i rakkoon qabu. Bu'i rakkoon qabu. ودقيني ديمنا ديم اوكي. من تشبه بقوم فهو منهم جاي نبي الرب صلى الله عليه وسلم. هذا حكم نبوي لا غبار على صحة هذا الحديث سندا ومتنا، متفق عليه. حديث سندا في متنا. Itti walii galte nabi Rabbi namni tuuta tokkotti fakkaate isaan irraa jedhe sawaa'an i'taqadahu am la ya'taqidhu. Garbichi tokko waan gartee kuffaaratti uf fakkeesse haga waan san keessa dhiisee keessaa bahutti huwa minhum jedhe nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Anta lasta bi'a'lama ani nabiyyi sallallahu alaihi wasallama lughatan wa fahman. Nabii Rabbii irra ka beektu hin taane jechaani, lughaani, hadiithaan jecha nabii olii ka beektu hin taane. Yoo isaanitti fakkaatte i'tiqaada kan kee Rabbitu si beeka. Laa nahkumu alaa i'tiqaadik wa innamaa nahkumu alaa af'aalik. Umar ibn Khaxxaab waan jedhe, Wahyii laa tanzilu mina samaa. Wahyiin hadha eega nabiin Rabbii du'e samii irraa nutti gadi hin buutu jedhe. Alayhi salaatu wassalaam. Wanni nutti gad bu'a wa innamaa nahnu nu'aakhidhu namoonni qabnuun jedhe bimaa zahara lana waan ifa nuu galeeni waan gartee garbichi dalagu sanii isaan qabna jedhe gartee. I'tiqaada isaa dhiisi awwalan al-khaarij ufirraa achi dhiisi. Hukumiin kunu waan gartee khaasatan mithlaka alladhi yad'u ila al-aqiida. Namni akka kan keetii ka aqiidatti nama yaamu, ka toohiidatti nama yaamu. Ati gartee qulqullaa'uu qabda nafsee kan kee kanaayyuu qulqullaa'uu qabda. Ibda' binafsika wanha an ghayyiha fa idhaa fa'alta fa anta alhakiimu. Dura lubbuu tanteetii jala qabi. Jallinna isiitiif wallaalinna isii itti deemtu, itti si ooftu, karaa Rabbii irraa si baaftu ufii itti dalagi. Yoo ufii itti dalagde waan itti nama yaamtullee garbootallee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan ati itti himtullee Rabbiin sirraa taqabbalchiisa. Yoo kaani maal matama keetitti deebiti. Wanni Rabbiif jettee ati hin dalanne kamuu guyyaa tokko aakhirri isii khasaaraa beeki. Satadharu alayka alaamaatu nifaaq. Wanni gartee ati niyyaa fi ikhlaasaaf hin baafne na argiif dalagdu cuftuu guyyaa tokko mataa kee irratti deebiti. Sayudhiru Allaahu eybaka alal khalaa'iq. Rabbiin eybii kan kee garboota kana irratti garsiisu deema jechuudha. Kama satabayyanu haadha al-umuuru yaa ikhwaani. Fakkaraa laala xiinxallaa laala waan deemu jiru kana keessa. Namni kun nama aqiidatti nama yaamaa ture. Nama diinitti nama yaamaa ture. Gaafa intalti asirra teettee wanni sun noormaali jettuun dhugaa dubbiin akka isin jette jedhuun kuni هذا يناقض بما يعتقد به والله يناقض قوله عمله. Jechi isaatiif wanni inni dalagullee wal khalaafti. Idan haadha yurad kullu qawlin yu'khadu wa yuraddu kullu qawlin yu'khadu wa yuraddu illaa qawla nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Jechi nama kamiitu hin fudhatamaa irratti illee deeffamaa jecha nabii Rabbii malee jedhe. Imaamu Maalik rahimahullah kaana yudarrisu darasaa iddoo barsiisaa ture Madiinaa keessa taa'ee jedhe. Hadiisa kana bira ga'ee jennaan jechi nama kamiituu hin dabe illaa saahibu haadha alqabr saahiba qabrii kanaa malee nabii baana alayhi salaatu wassalaam. Likulli farasin kabwa likulli jawwaadin kabwa jedhan nama farda arreedaa kamuu ka ce'u kamuu guyyaa tokko gartee gufachoon hin malu dhiifama guyyaa tokko gufachoon oolu jedhan. Hin gufata ilmi namaa hin khaxaa namni ammoo khaxaa beeku osoo argu irratti gartee cichee irra ciniinnatee taa'u kuni haadha guluwwun wa haadha israarun alal ma'asiya wallahi israarun alal ma'asiya. Alayka an tatuuba ila Allahi azza wa jalla ya Muhammad. عليك أن تتوب وترجع إلى الله سبحانه وتعالى وهذا دليل أن الله سبحانه وتعالى عابك على الخلائق. Ceybii tanteellee addunyaa kana irratti gadi baasee si garsiisee jira. Gama Rabbiitti toybadhu deebi. ولك ذنب لا نعرفه. Dilii nun beekne tokko qabda Rabbi biraa deef toybadhu deebi gara Rabbiitti siin jaa gara kiyya. Ana asumatti gabaabsa dhiifama. Daliilli hadiisi ummata biraatitti hin fakkaatinaan aqiidaa keessa illee si seensisa. Zaahiraa fi baaxina cufaayyuu keessatti nama muslimaa fakkaachuu fakkaatta qabda. Kaafiratti fakkaachuun hin taa'u. Dhiifama sautii kiyyallee ol fuudhee akkuma haasaa yeroo garii. Irraa deebii jedhaani gorsa. Diliin tokko jedhe nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Dilii takka jedhe nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Maadaama isiin dhokattuu taate Rabbiin garbicha isaatiin dhiisa jedhe. Namni badaan nama akkam jedhe ammas nama gartee aybii ufii fuudhee ittiin uf dhaadu proud about it. Somebody who proud about his sin. Nama gartee dilii fuudhee ittiin uf dhaadu kanaan hin araaramu jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ittiin uf dhaada. Nama dilii ufiitiin uf dhaadu. Yaa كل أمتي معافى jedhe dhageettanii hadiisa san إلا المجاهرون. Warra dilii ol fuudheetiin diliin dhaadatu malee jedhe. Ummata kee kamiyyuu Rabbiin irra oofii godhaaf jedhe irra dabraaf jedhe. أنت يا محمد تتفاخر بذنب امرأتك. Dilii gartee intalti tante jaartii tante daladdeen dhaadatta. Isii jabeessitee normal isiin jettu. Dura teettee akkuma isiin jette san jetta. Wallahi هذا نوع من الدياثة، من الدياثة. فاعلم الديوث لا يدخل الجنة. Namni dayyuusaa jannata Rabbiin seenu beekadhu. اتق الله ربك والله، عود إلى الله وإلا سترى الله سيريك أكثر من هذا. فتب إلى الله والله قبل فوات الأوان. يا محمد، أعرف أنك تدعو إلى عقيدة صحيحة، والله كنت أؤيدك وكنت أدعو الله لك أن يهدي جميع من تدعوهم إلى الله عز وجل. كلنا نعرف، ولكن علمك التي أعطاك الله ولم تعمل بها، ilmi Rabbiin sii kennee ittiin dallayne suni، فهي عليك وبال. Isiin sunuu qixaata guddaa sittaati والله، في الدنيا قبل الآخرة، في الدنيا قبل الآخرة. ربي يقول سبحانه وتعالى: سنريكم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم. شوف، سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Eewa آياتنا آيات الدنيا في آخرة، دنياتنا كيست إسين قرسينا يا ربي سبحانه وتعالى. وكذلك الله سبحانه وتعالى لن يترك أحدا حتى يميز الخبيث من الطيب. Sheekha jedheen dhiisu Rabbiin beek، عالم jedheen dhiisu bar لا كلمة حتى حرف غاية، حتى يميز الخبيث من الطيب. Haga Rabbiin gartee nama gaariif badaa gargar baasutti hin dhiisu jee Rabbiin. Eewa, kanaaf gartee ati nama caalimaa tokko، قدوة للناس. Ati nama gartee namni si jala deemu، nama Rabbi sodaatus jala deemu، diini nama yaamu jirta. Woo gartee aksii diinii sanii ka dalaydu taate، وأنت في مشكلة كبيرة والله. كلامك لا يسمع ولا يهتدى إليه. عليك والله أن تتوب إلى الله عز وجل. جزاكم الله والله خيرا إن إخواني شاء الله. عفوا. Nuuf haa وسامحوني، جزاكم الله خير، السلام عليكم. Galatooma إن شاء الله. Kana booda warri dubbattan daqiiqaa 5 isinii laadha, akkasitti dubbadha. Eenyu kan itti aanu? Ustaaz Hamzaa? Mee haala itti aanu? Ustaz Ahmad, Ustaz Hamza, جزاكم الله wayii خير. jira Kutaa bayuu Ustaz. barbaada. Hayyama naa godha Ustaz Hamza. Tareetii yaa bu'ee. Jaree ture hayyaa. Eeyyee, dubbadha. Daqiiqaa 5 isinii kenneera, itti fufa Ustaaz Ahmad. إن شاء الله maaliif namoonni biraa nutti Shanillee gawan lama sadiitu sinirraa bu'aa bakka biraatiin jira waan ta'eef. إن شاء الله dubbiin tama sheeka keenyaa tana. بارك الله فيكم Abu Nu'aym. جزاكم الله خيرا. Waa'ee amma aqiidaa ta reeftan shamoo bobba'een akka gaafiitiin nu dhiyeessisan deebima saniiti. من تشبه بقوم فهو منهم hadiisni cumuuma. Wanni qayyade tokkollee daliilli qayyade illee hin jiru. وحتى ulamaa'iin Ibnu Uthaymiinii warri qolol mufiid harkaa qabdan dhaqaa laalaa. Maal jedha achirratti? Osoo namni tokko normal dubartii fakkaatee yookaan waan uffata dubartii fakkaatee nu dhufee an tashabbuha yaanne nuun jedhe, dubartii tashabbuha hin qassanne, qasdii tashabbuha hin qabu nuun jedhe, maal jennaan? La tashabbuha keessa seentee jirta jennaanii jedhe. Maaliifi من تشبه بقوم keessa wanni khassasu hin jiruu kana. إنما نحكم بما ظهر لنا. Nuti wanni namarratti murtii kenninuun بعد وحي قطع, eega wahiin dhaabbate maali? Waan namarraa agarreen. Nama tokko ati osoo saliiba irratti agartu, osoo isaan ammallee gartanii waan biraa uffatee deemu gartu, irratti salaammachuun ni ulfaata. Maali kareen تحكم بما ظهر لك, waan si mul'ateen nama tokko wajji deemta. Ati bakka fedhe dhaabbatee yookaan namichi waan fedhe dalagee qalbiin hin qassannee yoo kan nun jedhu taate, nuti qalbii maaltu nu fattashiiche, maal irraa beeyna? إنما نحكم بما ظهر لنا dha. Ani kana normalaafin godhee badii gadi baanii normalaafin godhee normala kun jechuun hin jiru, shari'aa keessa normala wanni jedhamu wayitu hin jiru. Jiruu fi shari'aa fi ibaada wanni kun marti maali? توقيفية, waa Rasuula irraa dhufe jala deemna صلى الله عليه وسلم. Nuti wani nuti ofii ol kaanee sunnaa godhannee akkana nuun mala, akkana deemna, akkana jiraanna, normala jennu tokko hin jiru. Waan shari'aan normala nuun jette malee. Hadiisa hundaayyuu sheeyni keessa deemanii tuttuqanii jiranii silaa asirra dhufnee waan akkanaa kana hin haasoynaa hin turre. Maali? Bakka dhuftetti akkuma dhuftetti deebisanii malee gariin amma jala taa'eeti النصيحة في العالم فضيحة jedha, ummata irratti nasihaan فضيحة jedha. Maali? Waan kanatu ummata irratti dhufe. Gurri gaafa badaa gabaa badee gaafuma gabaa galaa jetti Oromoon. Gabaa kana irra badee ummanni daliila godhatee normal no jaartii ustaazotaatu akkana dalagee normala nuun jedhee tanaaf normala nuu ta'e. Jettii normaala tana dhaabuuf asirratti dubbanne malee silaa nasihaan akkasi 10llee nasihaa goone, alhamdulillah. Anamma gara kiyyaan ittiin gaabu. Gama hundaayuu nasihaa godhee kadhee waan hundaayuu hanga danda'u godhee jira. Sheekh Muhammad Bayaanis na beeka, yoo jala jala jiraate na beeka. Waan asirra nu dabbachiise gurra gaafa gabaa badetu gaafa gabaa galaasan asirraa bakka hunda seenteetiin gaafa jaartiin nama sheekaa, nama daa'ii, nama aqiida irratti nama mormuu, nama 200 300 imoo keessa walii qabee barsiisuu gabbaatee waan akkanaa kana gootee normaala yoo jette waliin mataa lulaniitiin normaala jedhan san. Ummanni dayyuusa jechuun waan takka waan balleesse hin qabu. Nu uummatarra badii takka wanni kennu hin jirtu. Osoo namni wallaalaan tokko waa balleesse jedhanii ni wallaalaa kana jara irraa itti duultan irraa dhaabadhaa jenne. Beekaa kanarraa akkamitti irraa dhaabbatan? Kanaafuu akkasii, insha Allah, hundi keessaniyyuu Rabbiin kheyri irratti waliin nu haa galchu, kheyri irratti Rabbi waliin nu haa jiraatu, jallataa keenya Rabbi nu haa qajeelchu. Tiyya tanumaa akkasii. Ustaaz Hamzaa, dhiifama, isin hundi keessaniyyuu warra isirratti dubbadhelleen dhiifama isinirraa bu'uu heda. Ayyee, akkasii, jabaadha isin jedha, insha Allah. Hayyee, inshallah, galatooma, jazaakumullah khairan. Daqiiqaa lamayyuu daqiiqaa 2 fayyadamtanii galatooma. Ustaaz Hamzaa Hassan, dabareen an keessanii daqiiqaa 5 isinii kennee itti fufuu dandeessu. Achii deebi'anii Hayyee, ustaaz. obboleessi keenya Hamzaa faatu jira, Hayidartu jira, Muhammad bin Aljaziiraa dura dhufe. Ee wallahi, obboleen hedduu jira. Isiniif kenna akkas dabareen. Dhiifama immoo nu of olchaa, Ustaaz Qaasim as jala jiru, Ustaaz Galma Saaraas as jiru. Inshallah. Tole, itti fufaa. Ayyee, bismillah rahmaan rahiim. Obboleeyyan kiyya, dura irratti wanni jechuu barbaadu, hogganii fi akkanatti dubbatan kana wanni gartee bijitaa nama keessatti uumu akka waan ustaaza kana duulaa jiranii, akka waan gartee nama kana kafarsiisuudhaaf namni kun as wal gahee gartee namni akkasii fudhattu, ati dhugumaan sammuu tee gartee sammuun tee hin dalaydu jennaan. Maal bar maal saabee ta'a nama ustaazaa kana? Namni hedduun tokko namuma gowwaa tokko nama saabee ta'a. Nama waa'ee jiruu mataa isaa miidiyaa gubbaa fidate. Gaafa jalqaba gartee namni Sheeyamiini Buroo waa'ee jaarsaa jaartii as gubbaa galchi jeessanuu silaa galfate ararraa dubbachuun hin dhuftu ture. Immoo waan gartee kanarraa dhalate, waan Muhammad Bayaanii fi jaartii isaarraa dhalateetu dogongora guddaa hawaasa keessa faca'ee jira. Amaanaa bar, diinii bar. Saniif dubbata ustaazni adeeroo. Maaliif keessaan ahaa akka ati feetu miidiyaa gubbatti akkana deemeetti dogongorri kuni ani keessaan taa'ee ulaa cufadhee akka sirreessuu barbaadde la bakkuma gartee guyyaa gabaa maqaan si bate gaafuma san tolaa jechuudha. Wanni as gubba dogongorri uumame asuma irratti tola. Ani qabxii obboleeyyan keenya gartee jazaahumullahu khayran deebisanii jiran. Abu Nu'aym, Rabbi jazaa si haa kafalu. Akkasuma ustaaza keenya Ustaaz Ahmad. Ani gartee gabaabsee waan isin dubbata irra deebi'u osoo hin taane, yeroo hundaafuu waan uumame hundaaf gartee namni tokko akka waan gartee islaamummaan isaa Rabbiif akka waan tola uumee, yoo namni ustaazaa tokko yeroo hundaafuu aboo an amantuma tanan dhiisee deema yoo kaja'u taate, wallaalaan maal haa jiru? Hay. Yamunnuuna alayka an aslamuu jeeban Rabbiin. Yaa nabii kiyya, bar sirratti himatan akka waan tola siif godhanii, takkaahuu Rabbiif akka waan tola oolanii islaamummaa isaaniitiif dhufanii sirra lakkaawwatanii. Qul laa tamunnuu alayya islaamakum, islaamummaa teessan irratti hin lakkaatinaa jeen. Balillaahu yamunnu alaykum an hadaakum lil iimaan. Ka Rabbii bar ka nama qaceelchu. Inumaa ka yoo sirra lakkaa'ate Rabbi subhaanahu wa ta'aala ka haqa godhatu, in kuntum saadiqiin, yoo dhugaa dubbattan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Tokko kana yeroo hundaahuu an amantii tanan dhiisee deemaaya. Tanaafuu hii akka inni amantii irraa hin baane dubbiin gizee as geesse beeki gaa, gizee dubbiin as geesse akka inni islaamummaa irraa hin baane hii dogongora kana sirreessuu hin qabnu. Dogongora kam? Dogongora gartee jaartiin live gubbaa teessee it is normal, hayi maal taate, anaatu meeshaa tiyya gurgure, anaa meeshaa tiyya mul'ise osoo jettu jaarsi bira taa'ee mataa lula viidiyoo jiraami. Ustaz Ahmad, abbaan mana kana bane nam yoo arkuu baattellee guyyaa san wanni akkas jetteef Ustaz Mahamad Bayaantu xiqqoo mataa qaqqabate. Maa mataa qaqqabattaa jetteen qoma dhowattee anaa dalagee anaa badii balleeysee kun waan mataa si gad qabachiisu hin qabu jetteen. It is normal, kanarraa dubbachaa jirra. Inni immoo mataa lule hoggas. Kun dogongoruma dogongoraa miti, dogongora normalallee miti. Akkaataan itti wal gorsanis dogongora ta'uu dhabuu walitti himuudhaan jechuudha. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yaa sheekh. Ka lamaffaa kana, ka sadaffaa qabxii gabaabsuudhaaf, yoonii fi namni maatii tokko wal lole akka shari'aa amantii islaamaatti akkam godhan? TikTok gubbaa fidanii? Hay. Faba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yuriida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Hin jiru gandi. Gandi hin jiru, namni walii araarsu hin jiru. Qe'een hin jirtu. Hay. Lafatti wanni akkanaa ka dubbatamu gizee hunda yoo xiqqoo lola as gubbaa fiduun maali? Hin tahu jechu hin tahu. Nuti akka gartee nama amaanaan waan barate dabarsuun dirqamni irra jiru tokkootti waan gartee natiijaa irraa dhalate dogongora san sirreessuu fi namni Ustaaz Mahammad Bayaan kafarsiisan jettanii dogongoraan live kanarraa illee waa fuutanii deemtan hin dogongorina. Namni isa kafarsiisuu dhufe ustaanni tokko as keessa hin jiru. Nasiihaa nasiihaa. Namni immoo nasiihaa yoo qeebaluu dhabellee dogongoruma san sirreessanii adda deemani. Haadha maa aquluhu in akhta'tu min nafsi wa min ash-shaytaan. Gaaffii tokko isinii qaba sitti dhiifama. Ustaaza dhaga'amaara akka yaadachiisaatti. Namni guyyaa sahaabonni rasuulaa kun waan quraana keessatti dubbatame sana lolarratti baay'ee dadhaboodhaa jedhanii qoosan gariin jechuudha. Jara sana keessa Rabbiin quraana buusee jaroota sana munaafiqummaatiin waame. Amma fakkeenyaaf an akka qoosaatti kan hin profile kana godhadhee jedhe jechuun jarri sunuu qoosaafidha kan isaan waan sana godhan. Jarri sunuu. Jechuun karaa achi butachuuf jedhanii sahaabonni Nabii Muhammad kun. Billahi wa ayaati wa rasuulii kuntum tastahzi'uun bakka jedhu saniif deema Sheekh Ahmad. Aywa bakka sana dubbadhaa. Wa in sa'altahum la yaqulunna innamaa kunnaa nakhuudu wa nal'ab. Qul abillah. Hawaasaaf himaa wanni isaa hiika isaa. Akkasi Rabbi subhaanahu wa ta'aala Rabbi wala in sa'altahum yoon ifi si gaafatan la yaqulunna innamaa kunnaa nakhuudu wa nal'ab. Yoon ifi gaafatteen ummata orma munaafiqaa kana bar qalduma inyaa qaldina yaaznoo siin ja'an. Tapha jirra wayii tunfaan guyyaa qiyaamaa bar wanni akkaan nama faajira rifachiisu hatta muslima gartee ka munaafiqaa jechu nifaaqa amalii qabu guyyaa qiyaamaa maali haadha alkitaab jaa bar li'annahu munaafiqummaa ictiqaadaa osoo hin qabaatin ka amalii qaba. Dogongora keessa dalagaa keessatti nama gartee laafaa ture. Nama gartee qishnaaf taphaaf jecha waa hunda laaqqatu ture. Tanaaf guyyaa qiyaamaa maali haadha kitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa maali kitaabnummaan akkanaa qaldaa aqminde hay tanafaa qaldiifin jeemi tun taphaami jee wanni surprise guyyaa qiyaamaa itti ta'uufu sanaafi. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qul je'in abillaah wa aayaati wa rasuulii kuntum tastahzi'uun. Kanaafuu nuti ammallee wanni nuti jennu nasiihaadha. Nasiihaa godhaa jirraaf. Yoo namni tokko nasiihaa hin qeeballe immoo haya alaa jamb hawaasni kun akka hin dogongorreef gartee rakkina uumame san daaraan xuynee sanuu miidiyuma gubbatti itti himna nama kana dogongora ta'uu wanni kun. Abbaan fadhee ni fudhataa jechuudha. Tana obboleeyyan kiyya. Jecha Miidiyaan keessan ustaazotii irraa tana Sheekh Ahmed akkasii nu diqqishuu beekaa baarakallaahu waa fiikum. shubaa wayiti jira. Shubaa wayiti as jira shubaa san diqqishuu dubbachuu fedha. Shubaa xiqqoo daqiiqaa la daqiiqaa takka. Tole. دقيقة واحدة فقط. Baarakallaahu fiikum. Ishi. بارك الله شبهان سنيني قد يقول القائل إنما الأعمال بالنية بعض الناس يكتبون تحت هنا أجل وبرس جرني شبهة فنرده بقاعدة إذا صلحت نيتك لصلح ظاهرك osoo niyyaan tante tolte silaa zaahirri kan keellee tolee jenna. Isin galtanii إنما الأعمال بالنية yoo taate yoo zaahirri kan kee bade niyyaan kan keellee hin qajeelle. لأن النية تدل على عملك الظاهر. No niyyaa kan kee tolte. وإن النية وإذا لم يوافق عملك نيتك الصالحة فيدل على فساد نيتك. Dalagaan kan kee yoo zaahirri isin tolle niyyaa fasaada niyyaa keetii akka isin badde agarsiisa. Isin galaami. هذا رد شبهة على من ايوه. فساد الجسد وفساد العمل يدل على فساد القلب jedhanii warri akkasi. أكس هذه هي قاعدة، هذه هي قاعدة، جزاك الله خير، هذه زيادة فزيادة Afaan الثقة Oromootti hiikaa مقبولة. hawaasaaf. فزيادة الثقة إيه؟ Afaan Oromootti hiikaa yoo hawaasaaf. niyyaan namaa tolte jedhan niyyaan yoo فساد القلب yoo gartee onneen badde fasaada zaahiraa kan kee yoo yani fasaadi zaahiraa kan kee wanni itti qajeeltu Abbaan manaa bakka jirutti waan fokkuu akkanaa raawwattee sanuu intalti ni kahaa jechuudha. Ammaan dura kan argaa turree jenne irra guddeessi jaarsan qabanu meebii miira keessa galtee wantoota gara garaatiin inni sunuu qaanfiidha. Hedduun hamilee cabee bade miidiyaa kanarraa isinii galee ijoolleen hedduun bebbeekaman jechuudha. So osoo abbaan manaa achirra taa'u "It is normal no" yeroo jettu, inni ammoo jechuudha akka kunoo deeggartoota kubbaa miilaa yeroo harka rukutuu fi isiin badii hin qabdu, isaatu badii qabaan jedhaan. Akka ilma, akka nama tokkootti jechuudha, akka ilma Oromoo tokkootti, akka ilma Islaamaa tokkootti hangamuu jechuudha, nama akka fedhe yoon ta'e jedhe, isiin badii hin qabdu, isadha kan hin taajjabee jedhe, isadha kan hin tuffadhee jedhe. Dhiifama naaf godhaa jechan fayyadamu kanaaf, osoo inni asirra jiraatee yeroo isarratti hin dubbachuu barbaade jedhe, because jaalalli daangaa qaba. Kabajni daangaa qaba. Haadha manaa ofiitiif aarsaa of gochuun daangaa qaba. Isinii galaa jira miti? Waan fokkuu akkanaa irratti jechuudha ilmi dhiiraa tokko mataa raasee waan isin dubbattu "It is normal no" yeroo jettu, kan dachiin kunuu isaan gadi lixin, kan samiin kunuu isan fudhatin, qalbiidhaan jechuudha. Practically ta'uu baatu jechuudha. Hamilee ittiin nama fuuldura taa'ee akkana jedhu qabaachuun hangam namni kun onneen isaa kun just hedduu tokko jechuudha haphattee akka jirtudha kan inni sirra hubatte. Dhugaa Rabbii dubbachuudha. Because laaffatee jira namni kun. Yoo fira qabaate, yoo ahlii qabaate, yaanii Qur'aanatti qara'uu yookaan ammoo xiinsammuu kan rebuild gochuu, deebisanii ijaaruu, dhiifa manaaf godhaati. Namni sababa Qur'aana beekeef, hadiisa beekeef qofa yeroo kamuu nagaadha jettanii nama jajin godhinaa, please, obboleewwan. Ustaazonni ammas irratti tafsiira adda addaa fiddanii dubbachaa jirtan kuni nama itti siqu, maatii yoo fira qabaatee jedhe, mataan nama kanaa kun xiqqoo dawaa wayii barbaada. Isinii galaa jira miti? Yaala wayii barbaada. Callisanii asirratti judge gochuudhaaf tafsiira qofa gochuu miti, dhiifa manaaf godhan, isin of kolchaa sirra beekeetii miti. Nama kana qeequu qofa osoo hin taane xiinsammuu isaa kana ijaaruu barbaada. Namni kun boru waan isiin gootu ol godhee nu agarsiisuu irraa wanti duubatti deebi'aa jiru hin jiru. Masqala fuudhee profile irra wantoota garaagaraa argaa jirru hundi keenya iyyuu. Wanti kun haala kanaan push godhaatti deemaa jira yoo ta'e jedhe, isii darab waan badii raawwachuu irraa gad deebi'aa hin jiru namni kun. So dubbii kana asumatti goolabdanii nama isatti aanu, nama naannoo isaa jiru, aalimoota gurguddoo, sheekkan gurguddoo jiru biyya keenya. Qaamaan bira dhaqanii nama kana miidiyaa hawaasummaa akka inni hin fayyadamne data irraa cufanii lafarratti teessisanii yoo dubbatan, uummanni kun illee irraa dhaabbata. Yoo guddatee guddate guyyaa 2-3 irraa dubbata ajandaa. San booda ni dhiisee faana deebi'a uummanni kun. Uummata ajandaa faana oolu miti. Dabaree dhufanii miidiyaa irratti garuu waa dubbatanuuni namni dubbatu waa dogoggora, afaantu mulqama. Kaleessa Mubaarak osoo live dhufee uummata kana dubbachiisuu baate "It is normal no" hin dhufu ture. Osoo inni bakka nan jirutti anuu sirraan dubbadha, jaartii kiyya naatu si qaba kan dhufini jedhee osoo adda isaa miidiyaa irra fayyadame, dogoggorri kun hin uumamu ture. Just calmly achumaan darba ture. Bakka inni jirutti dhuftee onnee dhaattee "It is normal no isin hin galchu shamarri" yeroo jettu, yaa akii, dhalaa fokkattuu akka kanaa kana haati Oromoo ciniinfattee ji'a 9 garatti baattee deessi jedhee yaaduani. Kuni siddi adaba dabeetti. Dhiifama naaf godhaati. Wallaahi, dhugaa Rabbi. Akka hawaasaatti, akka amantaatti safuudha kun. Waa'ee amantaatu dhiisa. Akkuma Oromoottu ilmi dhiiraatu dogoggora dogoggoreef boquu caba hin qaanfatan, saalfata jarii. Maal qaanfiin sadarkaa kana darbee, adabni sadarkaa kana darbee jedhe. Waan akkanarra teenyee dubbachuu caalatti akka obboleessa Islaamaa tokkootti ustaaza keenya kana gorsaanii dhorkaanii, because nama akka kootii taraa tokko miti. Nama waa'ee amantaa nama barsiisuudha. Itti gaafatamummaa amantaa hedduu baadhatee nama deemuudha. Namni kun Quraana, hadiisa jedhee obboleewwan keenya gareetti qabee barsiisaa jira miti. Amantaan Islaamaa dhugumatti xiqqaasaarra malee eega namni guddaa isa waa beeku jetturraayyuu wanta akkanaa kun gad ba'a yoo ta'e jedhe jechuudha. Kanu generally akka amantaatti waan kana kan defend gochaa jiru hawaasni jechuudha malee waa'ee Ustaaz Bayyaan dogoggoranii dhiisanii waan biraatii miti. Kanaafuu ammas yoo danda'ame jedhe, live irratti osoo hin taane offline namni itti siqu ustaaza kana qabaatii dawaa wayii sammuutti kenna. Kan waa'ee intalaa isatu irraa beeka, jaartii kootu naa dhiisaa jedhee jira. Achitti qabachuu danda'a. Miidiyaa irratti dhuftee garuu jecha akkanaan dubbatti yoo ta'e jedhe, lameen walitti qabee arrabsa hawaasni. Hawaasan komatedha yoo waan fedhe jedhee arrabsee jedhe. Isiin dhuftee akkas dubbachaa jirti jechuu barbaadeeti, galatoomaa. Ayyee, galatarraa fi ulfaadhu taane Heeydari. Heeydar, itti fufii abba, inshaallah. Asumaanis namoonni waan kanarraati yaada keessan kennataa jirtan, warras keessa jirtanii, hawaasa keenya irra caala hawaasa waan kana ajandaa godhatuuf, Islaama ta'a waan kana ajandaa godhatu, waan kana walitti ergu. Wallaahi, Rabbii lubbuun kiyya harka isaa jirtu natti haa ta'u. Waan namni odeessu nagarree.